Lubbuu koo. Hooko. Siif of dhabuu. Siif maraadhuu. Lakki. Tolee siif du'uu. Hin barbaadu. Tolee maal siif ta'u? Naaf jiraadhu. Eh? Eenyuun gargar baasuuf jooruu na dagattee yaada of keessaa ati fuunaan maaltu jira? Si dhabeennaan maalan qaba? Tokkicha kee jooraa keetiif ati duunaan maaltu jira? Jiraachuufuu amileen koo muuxannoo ansiif jiraadhee hireenarraa dhaalan qaba. Si dhabeennaan maaltu afa? Addunyaarraa maalan fuudha jireenyarraa maalan qaba? Na miidhaatii naan miidhamiin naaf qabaadhu naaf hin naafiin. Sitti tolu naafis tola naaf jabaadhu naaf hin laafiin. Yoo naaf yaadde of kunuunsi naaf hin nyaadhu naaf hin gu'in. Yoo ti jiraatte hin jiraadha naaf jiraadhu naaf hin du'in. Cal jedhe. Callisaa. Kan dur naan rifanne du'a koo naatanii maal gochuu fadoddu? Bagan kimbil jedhe. Maaltu sin boosise maal gochuu gadoddu? Maaf rakkoo fixattee sichi kana booda waan ta'uu ciisteedha? Maaf uffatan dhabduu? Maaf waan nyaattee bultu yaadda'uu dhiisteedha? Duroo jechi keessan sammuu koo dabarsee maraacha sin tube? Isan boqodhedha? Obbaafachuu kootu garaacha sin gube? Irraa na jibbitan garaa dachee jala bu'a natti laaftu? Maal taatan jarana? Jiruu isinii dhiifnaan du'a natti naaftu? Ayi dhala namaa. Hiriyaan kee inni na gaafatee ture jaalallee isaadhaaf konkolaataa bitee laate. Ati maal laalatte beektaa? Onnee koon sii laadhe. Onnee koo qulqulluu isheen qabne xurii. Yeroo koon sii laadhe. Yeroo koon deebine isheen qabne turii. Bakka kee yaadda'a summii garaacha kee ofii koon sii nyaadhe. Ijan sitti dhiise qalbiin sii farjoome ofii koon sii laadhe. Qullaa kee nan dhoksa qullaa koo dhokfachuuf qofaa maalan qaba. Kan gootoo kan keeti herganuu kee ta'e qofaa maalan qaba. Akka tasgabboofnuuf nan callisa aariin obsee nan bifan. Qabeenya koo miti rakkina kooyyuu dhoksee nan bifan. Ammayyuu waa'ee mucaa durbaa sanaa akka saaraa hartaati. Isheen silumaayyuu si maxxanti. Maaliif na gadhiisi? Naaf ishee gidduutti eenyu si ergate maaluma si dhibe? Na maxxantee dhiiste maal si ilaallata maaluma si dhibe? Gaafa jaaruun jirtu diigumsaaf dhalattee waan si galchu jira. Wal jaallannee dhiisnee wal lollee dhiifannee waan si galchu jira. Natti himi. Lakki hin jiru. An siif jedhee ni faana. Erga sin galchinee beektus icciitii ishee na biratti hin baasiin. Anaaf jettee taanaan mudaa fammeenya ishee na biratti hin kaasiin. Hin danda'u ka'a. Hin danda'u. Dhiifama. Lubbuu koo. Ati garuu nama gaariidha. Na beektaa? Sirriitti malee. 100% moo? Eegaa maal taatee lubbu? Nan beektu. Maal jechuudha? Waa'ee koo guutuu isaa kitaabessee qulaan aniyyoof hin marre. 100% aniyyoof hin beeku aniyyoof hin barre. Jechuun na rakkisa na ibsuuf beekumsi ofii koo nagaa. Ilaaluun of argaa. Amma of caqasuun ofii koo dhagaa. Jabaa ofiin jedhu bor jedhu jabinan mariin tumurre. Hambarameen dhumu si miti aniyyuu obbareen tumurre. Kanaafuu Waddeessan fixanii namuu aga guyyaa murteessuun itti hima. An gaariis hamaadhas gaarii sammeenya kos murteessuun hin cima. Hello Armee. Harmee naan hin jedhin. Amma immoo jettee jettee diina mana galfattee wajjin jiraachuu jalqabde. Naaf hin galle. Kan abbaa kee ajjeese abbaa kennaa dhabe. Maal? Sanyii warraa qabeenya koo qe'ee koo horii koo humnaan saamanii baadiyyaatti na galchanii manatti galfattee sanuu mana kiraa kaffaltee wajjin jiraatta gurbaa. Dhuguma haadha deessee kophaa rakkattee si guddiste abbaa malee hin jaallatte yoo ta'e intala kana ofirraa ari. Maal jechuudha? Ilmoon bofaa bofuma. Adaraa ekeraa abbaa keetii yookaan yookaan intala kana filadha. Immaa hati haadha godha. Dhugumatti natti jabdee na guddiste. Sin jaalladha. Isheen immoo haadha ijoollee koo boriiti. Nan jaalladha. Sin lachuu deebii sirrii gaaffii garaa garaati. Sis filachuu baadhu. Ishees filachuu baadhu. Filannoon koo dogoggora. Madaalli sin lachuu wal madaalchisu waan hin jirreef. Eessa deemta? Anuu hin beeku. Maaliif deemta? Abbaa isheetii abbaa kee kan ajjeese jedhamaa jiraan bara. Akkamitti wajjin jiraachuu dandeenya? Abbaan kee abbaa koo morma hudhee qabuun siinis qabuun qaba. Sababa abbaa keetii abbaa kiyya dhabee siinis dhabuun qaba. Dhalli koo arma kee na arguuf ija isaa qiyyaafachaa gu'a. Ilmi koos akka koo abbaan koo jedhee iyyaafachaa du'a. Tolee amma maal godhu? Akka gootu faana kee aaloo irraa godoo aaloo keessaa gabbaa na kaasisi. Abbaa silan dhabee mucaa naa da'iitii abbaa na taasisi. Edaa qofaan ture. Ana faana se'ee dabareen mana koo kumaatama geessaa namootan abdadhu hiriyyaa fira koo kumaatama keessaa edaa naman qabu. Baasiif korojoo koo bututee isaan laafee ummatuu ciranii namoonni na beekan namoonni naannoo koo kummatuu jiranii edaa qofaan ture edaa qofaa koodha edaa naman qabu. Qullaa namaa argu namni hin kolfa malee edaa naman qabu. An namaa nan se'ee Haammatamuun kooyyuu edaa bofaan ture. Jamaan qaban se'e. Jaameetani malee edaa qofaan ture.